Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Video kiyya ardaatiin jaalalleen kan kee ka durii ati akka malee jaalattuun osoo ati kadhattuu fi faana boottu si darbee si dhiisee jaalala kan kee irra ijjatee si biraa deeme yeroon booda maaliif deebi'ee dhufa? Maaltu isa gaabbisiisee ka jedhu waliin laalla. Kanaafuu har'a daqiiqaa 10f saayikooloojistii keessan ta'ee sammuu ijoollee dhiiraa isiniif dubbisaa jechuudha. San dura garuu akkuma yeroo hunda isin jedhu viidiyoon kun shamarran hedduu bira akka gahu laayik gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akka inspire subscribe gochuun maatii jaalalaa kanatti ida'amaa isiniin jedhaa. Eessisa booda deebina. So jaalalleen kan kee ati akka malee jaalachuu fi amantu isa malee filannoo biraan qabne nama bor wajjin jiraadhu jettee sammuu kan kee keessatti karoora baafteef yeroo takkumaan ka'ee tanaan booda si wajjin imaluun barbaadu jaalalli keenya asitti haa dhaabatu si malee shamara biraa argachuu qaba na hin jeeqin jedhee jala sararee yeroo sitti himu maaltu uumama laata? Shamarri dhiirri akkaan jaalatu tokko jireenya isii keessaa luqqisee yeroo isii baasu hawwii fi abjuun jireenyaa itti dukkanaa. Maaliif jiraadhaa jettee uf gaafachuu jalqabdi. Dhiirri tokkichi isiin jaalatu sun waan isii hin barbaanneef addunyaa kanarratti namni tokkollee akka waan isii hin barbaannetti itti dhagahama. Kaartaan jireenyaa harkaa bada. Uf gaafatti maaliif jiraadhaa? Mindinoo yenee tasfaa jettee miirri abdii kutannaa keessa isiitti itti dhagahama. Yeroo dheeraadhaaf miira san keessa turti. Of jibbaa gadhaantummaan itti dhagahamaa. Booyaa yeroo isii miidhamaa fi keessi isii dhundhumaa yeroo dabarsiti. Taadiyaa ji'oota muraasaaf maybe waggaa tokkoof haala kana keessa erga turteen booda hamma tokko uf argaa gara ufiititti deebi'aa uf ilaalaa raaswaan iyya xagganacha ትመጣለች. Mee asumaan immoo ijoollee dhiiraa bira haa deemnu. Dhiirri tokko shamara takka sin barbaadu jedhee jireenya isii keessaa erga baaseeniin booda maaltu itti dhagahama? Dhiirri yeroo duraatiif jireenya isaa keessaa yeroo si baasu miirri የፍሪደም ስሜት miirri bilisummaa itti dhagahamuu jalqaba. Kan tanaan dura ati itti barreessitee stress isa gootu si wajjin haasa'aatiin oolu itti gaafatamummaan inni si'iidhaaf qabu waan irraa bu'uuf miirri bilisummaa itti dhagahama. Yeroon booda of duuba deebi'ee yeroo si wajjin dabarsisan yaaduu jalqaba. Agartanii garaagarummaa shamarranii fi dhiira gidduu jiru. Shamarri dura miidhamtee booda of sirreessaa deemti. Dhiirri ammoo dura gammadee adaduma adadaan dhabamuun kan kee jiraachuu dhabuun kan kee itti dhagahamaatiin deema. So amma gara qabxiileetti asaa deebinu. Dhiirri tokko erga sin barbaadu jedhee jaalalaa fi kabajaa kan kee dhiitee si biraa deemeen booda maaliif deebi'ee dhufa? Tokkoffaa wanni inni harkaa dhabe yeroon booda waan isaa galchuuf. Look, bajjaalle warq inda madaaf nuu jetti amaarri yeroo mammaaktu. Wanti nuti harkaa qabnu yeroo nu harka jirutti homaallee nutti hin fakkaatu. Argitee mee fakkeenya si haa kennu. Waan qaalii ta'e wayii namarratti hawwitee baay'ee barbaaddee bitattee yeroo si harka seenu si harkatti rakasee hin beeku. Akkasi ilmi namaa akkasi waan qaalii ta'e gaafa harkaa qabu homaallee itti hin fakkaatu. Gaafa harka isaatii bahee nama biraarratti arge gatiin waan san qaalummaan wanti sanii gaafa isaa harkaa baate itti mul'atti. So qabxiin tokkoffaa fi inni turaa dhiirri tokko erga si darbee si cabsee si biraa deemeen booda deebi'ee sitti as deebi'uuf qaalummaan kan kee gaarummaan kan kee gatiin kan kee erga ati deemteen booda waan isaa galuufi. Qabxiin lammaffaan dhiirri tokko erga sin barbaadu sin fedhu jedhee jaalalaa fi kabajaa ati isaaf qabdu irra ejjatee si dhiisee si biraan deemeen booda kan deebi'ee sitti dhufuuf callisuun kan kee waan isa miidhuuf. Look obboleettiti. Ijoolleen dhiiraa jaalalaan erga nu miidhanii nu cabsanii nu biraa deemaniin booda wanti isaan expect godhan maalidha? Akka ati isaan faana boottu. Bakka isa malee jireenya akka hin jirretti sitti dhagahame isaaf aarsaa hin malle akka kafaltu. Isuma yaadataa waa'ee isaa qofa faarsaa akka ati jiraattu barbaada. Kun ta'uu dhabee
ati keessi kan keeyyuu miidhamu. Keessa kan kee miidhama kan kee ofitti gadi qabattee akka shamara jabduu takkaatitti uf dandeettee dhaabattee isatti barreessuu isa faana booyuu gaafa dhiifte uf gaafachuu jalqaba. Indee mucattiin sun akkamitti na dagatte? Mikniyaatum መረሳት አይፈልጉም. Dagatamuu hin barbaadan. Bakka akka ati dhugaan isa jaalattu onnee kan kee keessa isa malee dhiirri biraa akka hin jirretti dursee uf amansiisee waan jiruuf cal'isuu kan kee kana amanee fudhachuu hin barbaadu. Umrii kan kee guutuu isa faana booyaa akka jiraattu barbaada. So ati boo'uu san dhiiftee gaafa keessa kan keetitti miidhama kan kee gadi cal'iste namni kun uf gaafachuu jalqaba. Gaaf san takka si yaadeetu takka ammoo waan ati keessa jirtu hubachuufuu jecha deebi'ee dhufee yookaan agasi gaafata yookaan ammoo waan darbeef dhiifama si gaafata. Gaafa kana ammoo ati waan murteessitu beekuu qabda. Qabxiin sadaffaan dhiirri tokko jaalalaa fi kabajaa kan keerra ijjatee sin barbaadu jedhee jireenya isaa keessaa luqqisee erga si baaseen booda deebi'ee itti dhufuuf ammoo jijjiiramuun kan kee waan isa ajaa'ibuuf የወንዶችን ራስ ወዳድነት ልንገራችሁ። dhiiran hunda hin jennaan harki caalaan isaanii garuu uf jaalatoodha. Maaliif jedhe beektu? Dhiirri tokko erga sin barbaadu jedhee jireenya isaa keessaa luqqisee si baaseen booda akka ati deebitee akka abaabootitti of ijaartu hin barbaadu. Bakka ati jaalala isaatiin miidhamtee achumatti taraa ነገር ሆነሽ ለሱ ፍቅር መስዋዕትነት ከፍለሽ jaalala isaatiif aarsaa kafaltee achumatti cabdee akka haftu barbaada malee akka ati deebitee of ilaaltee of ijaartee shamara haarawaa taatee barnootaanis hojiinis of dagaagsitee even gaa'ilaanis nama isa caalutti heerumtee jireenya gaarii ati jiraattee arguun gaafii itti ta'a. Sila shamara ani kaleessa irra ijjedhee bira deemisantu har'a akkanatti uf danda'ee dhaabbataa jira ብለው ጥያቄ ይሆንባቸዋል። ምክንያቱም yeroo inni si gatee deemisan dhibama akkam miidhama akkam cabiinsa akkam keessa akka turte waan beekuuf uf haaromsuun kan kee kun raajii itti ta'a. Yaanni ነገር ማወቅ ይፈልጋል። akkamitti jijjiiramte intalli tun intala akkanaa tana silaa dhiisee biraa deeme jedhee deebi'ee sammuun isaa uf gaafataa deema. So ijoolleen shamaranii asiinuu dhaamsa tokko isiniif haa dhaamu. Dhiira tokko hangamuu jaalattu haga lubbuu garaarraa kan keetittu isa barbaadduyyuu yoo inni sin barbaadu jedhee si gateetiin si biraa deemee jireenya mataa isaa jiraatu isaaf jecha wanti ati aarsaa kafaltuuf hin jiru. Inni si dagateera bara. Inni ifatee haadha manaa isaa wajjin bultii gaarii ijaaratee jiraataa jira. Ati hoo maaliif nama si'uu hin yaadanneef aarsaa kafalta? Get up and change yourself. Ol ka'iitii uf jijjiiri. Hojjedhu, baradhu, uffadhu, bareedi. Nama haarawa ta'e isaaf jecha osoo hin taane ofii kan keetiif jecha. Addunyaan kun nama cabeef, nama uf gateef, nama gatii isaa wallaaleef bakka hin qabdu obboleettii. Addunyaa kanaan qixa deemuu barbaadda taanaan of ijaaruu qabda. Of ilaaluu qabda. Ati namaaf osoo hin taane ofii kan keetiif jecha jabaachuu qabda. Miidhama keessa kan kee jiru dho'ifattee akka shamara jabduutti akka shamara cimtuutitti you have to get up. Ol kaatee ofii kan keetiif falmachuu qabda. Dhiirri tokko gaafa si gatee si biraa deeme gaafa ati cabdee si arge isiin jaalala kiyyaan miidhamtee akkas taatee siin jedha malee asirra darbee wanni inni siif godhuu danda'u hin jiru. Gaafa ati uf jijjiirte garuu indee shamara akkanaa tanan dhiisee shamara jabduu akkanaa tana jireenya kiyya keessaa baasee jedhee sammuu isaa gaafata. Gaafa san deebi'ee dhufee si dubbisa. Kanaafuu obboleettii tiyya of jabeessi. Miidhama kan kee keessa jiru of keessatti gadi cabsadhuuti shamara jabduu fi cimtuu ta'uudhaaf yaali. Gaafa san ofii isaatiin deebi'ee dhufa. Qabxiin arfaffaan dhiirri tokko erga si gatee si darbee fi si cabsee si biraa deemee booda deebi'ee dhufuuf shamara bakka si'ii isaaf buutu waan dhabeef. Argitanii jaalalli nama gabroomsiti. Ati gaafa isaaf waa hundaanuu tole jettuun isaaf aarsaa kafaltu isa qofa barbaaddu isaaf raatoftu isa jaalatteeti. Jaalalatu si gabroomse malee
akka isaaf gabroomte kanatti nama biraatiif hin gabroomtuu beeki. Taadaa inni haala kan keessan argee shamarri hundinuu akkas naataati jedhee sammuu isaa keessatti amansiisee jira. Saniif silisee si biraa deeme. Gaafa si biraa deemee ta biraa bira dhaqu. Ta biraa sun akka ati isaaf raatoftu, akka garaan kan kee isaaf rarra'u san isaaf rarra'uu dhabuu dandeessi. Akka ati waa hundaanuu tole isaaf jettu, akka ati waa hundaanuu isaaf gabroomtu, akka ati isaaf aarsaa kafaltu sanitti aarsaa isaaf kafaluu dhabuu dandeetti. Gaafa achi dhaqee wanti wayii jalaa hirdhate gaafa san akka ati isaaf guutuu turte gaafa san shamarri hundi akka kan keetiitti akka isaaf aarsaa hin kafalle isaaf galaaf yeroo san akka dogongora hojjate beeka. Dogongora san sirreeffachuufis dhufuu danda'a. In any means garuu ilmi dhiiraa shamara jaalalaaf jettee siif gabroomte, shamara jaalalaaf jettee siif gowwoomte gaafa gatii isii wallaalte gowwaan isii osoo hin taane si mataa kan keeti. Kana sirriitti itti nyaadhu. Qabxiin jaaffaan dhiirri tokko ergasi darbee jaalalaa fi kabajaa kan keerra ijjatee si biraa deemiin booda deebi'ee itti dhufuuf yeroo si wajjin dabarsisan waan yaaduuf. Luka obboleewwan tiyya namni nama qofa osoo hin taane yeroollee yaadata. Kanaaf yeroo jaalala keessa seentan yeroo fudhachuu qabaa kan isin jedhuuf jaalalchiisuu taan nama keessa seente takkaan nama keessaan baatu jedhan agartanii jaalalli waan takkaan nama ilaalanii ta'uu miti. Adeemsa keessa yeroo atii fi inni waliin dabarsitantu akka isin lamaan jaalala waliif qabaattan isin taasisa. Taadaa yeroon isin lamaan waliin dabarsitan kun akka isin lamaan wal jaalattan gochuudhaan cinatti isin lamaan gidduutti akka yaadannoon yookiin ammoo ትዝታ እንዲፈጠር ያደርጋል. Namni kun yeroo dheeraan booda siyyuu yaadachuu dadhabu yeroo babbareedduu si wajjin dabarsisan yaadata. Kanaafuu yaannan gizee ለመመለስ yeroo san deebisuu waan barbaaduuf si dubbisuu mala. Agartanii kanaaf yeroo hedduu yeroo jaalalaan hariiroo jaalalaa keessa seenuu keessaniin dura sirriitti yeroo jaalalaa waliin dabarsuun barbaachisaadha kan jedhamu. So maybe yeroo si wajjin dabarsisan yaadatee ammas deebi'ee si dubbisuu mala. Qabxiin torbaffaa fi inni xumuraa dhiirri tokko erga jaalalaan si miidhee si biraa deemee sin barbaadu jedhee jireenya isaa keessaa si baaseen booda itti deebi'ee dhufuuf hin deemta jedhee waan hin yaanneef shamarri tun baay'ee na jaalatti jedhee waan amanuuf jireenya isaa hunda isa kadhataa akka jiraattutti sammuu isaa hima malee uf amansiiftee hariiroo jaalalaa kana kuttee ni deemta jedhee sammuu isaatti himu. Deemuun kan kee jireenya mataa kan keetii jiraachuun kan kee sammuu isaa keessatti gaafii uuma. By the way ijoolleen dhiiraas biran na caqasa. Shamarri saayinsiin akka jedhutti shamarri jireenya isii keessatti yeroo lama akka malee miidhamti jedha. Tokkoffaan gaafa haadha isii yookiin abbaa isii dhabde. Lammaffaan ammoo gaafa nama akkaan jaalattuun ganamte. Iheen laswaa በጣም ከባዱ ጊዜ ነው። yeroo akkaan ulfaataadha. Garuu ammoo beekaa እንኳን nama dhiisee deemee miti nama du'eeyyuu hin dagatanii bar miti. Inni garuu akkasitti nuratu. Aarsaa ati tanaan dura isaaf kafalaa turte waan beekuuf ammas garaa hin murattu. Hin deebiti jedhee ofirratti si eegaa baha. Gaafa kaan akka ati garaa jabaattee deemtu yeroo argu tokkoffaa akkuma duratti sitti hime waan ati keessa jirtu baruudhaaf. Lammaffaa ammoo maybe gaabbees ta'uu danda'a deebisee si dubbisa. Gaafa sana ammoo ati maal jettee isaaf deebisuu akka qabdu sirriitti beekta. So obboleewwan tiyya dhiirri tokko erga jaalalaan amantaa kan kee jaalala kan kee darbee sirra ijjatee si biraa deemiin booda maaliif deebi'a kan jedhuuf deebii gahaa akka argattan abdiin qaba. Xumura irratti garuu shamara haala akkanaa kana keessa jirtuuf waa sii dhaamuuf hin barbaada. Addunyaa kanarratti si malee namni siif dhaabatu hin jiru. Namni rakkoo kan kee arguu danda'u, namni keessa kan kee dubbisu, namni dhibama kan kee siif hubatu si qofadha. Beeki ammoo addunyaan kun nama harka kennituuf, nama abdii muratuuf, nama namaaf jecha cabuuf bakkee hin qabdu. Hangamuu waan tokkoon keessi kan kee miidhamus miidhama kan keessan namni biraa siif arguu baatus ati garuu gadi dhoffattee shamara jabduu fi cimtuu ta'uudha qabda. Abbaan fedhe si biraa deemee si bira jiraatee
jireenya kan kee keessatti wanni inni hir'isus ta'e wanni inni dabalu jiraachuudhaan qabu. Osoo namaaf ta'e nama jaalatuu fi nama jaalatan wajjin jiraatanii silaa akkam gaarii ture. Garuu hireen qooda Rabbiiti. Abbaa waliif hiree fi abbaa waliif kenne Rabbitu beeka. Nama kana Rabbiin sababaa wayiitiin sitti fide sababaa wayiitiin adda isin baase. Maybe Rabbiin waa wayii arge. Maybe namni kun siif hin ta'uu danda'a. Nama si miidhu, nama umrii isaa guutuu si boochisaa jiraatu ta'uu danda'a. Rabbiin wayiif sirraa qabe hin beektu. Rabbi ammoo gaafa waa wayii sirraa fudhate waan san caaluun bakka sii buusaa beeki. Rabbii kan keerraa amantaa qabaadhu siin jedha. So guys, viidiyoo kiyya kanarratti golbe yaada qabdan koomentii irra naaf kaa'a. Akkasuma viidiyoo kana laayik gochuun dagatinaa isiniin jedhaa. Nagaan naaf tura.